Warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuhu. Walitti deebinee jirra. Insha Allah dubbii keenya bakkuma dhaabne irraa fudhannee ilaa xumura keenyaa geenya, nu wajji turaa ammas. Shanaffaa irratti, namni laa ilaaha illallah ta'e, kan miseensa laa ilaaha illallah, kan walaa'a qabu jechuun kan nama Rabbii tahee, nama gartanii ergaa isaatti amanee, Rabbitti amane, karaa Rabbi isaa ergaa isaa jabeessu, akkasumas karaa warra Rabbitti amanee, karaa warra ergaa isaatti amanee, karaa warra diiniidhaa gartanii jabeessu san warri aanteffate, wanni isaan irraa eeggamu adaa'u huquuqihim, haqa gartanii sirraa qabu qaba. Namni Islaamaa haqa sirraa qabu qaba, haqa isaaniidhaa guutuu qabda. Yoo fayyaa dhabe, fayya dhabasaa itti deemtee ilaaltee gaafachuu qabda. Akkuma huu amantii keenya Islaamaa keessatti Nabiyyallaa Muhammad irraa alayhi salaatu wassalaam argame, sahaabaan isaa yoo fayyaa dhaban deemeeti gaafata, sahaabuma isaa wajji deemeeti gaafata. Kanaaf karaan sahaabaa nabi, karaan nabiidhaa, karaan sahaabaa nabiidhaa karaa keenya. Kuni haqa Islaamni Islaamarraa qabu, deemtee gartanii isaan gaafachuu, yoo du'ellee isaan awwaaluu, irra salaatuu, miseensa laa ilaaha illallah taanaan haqa sirraa qabu. Akkasumas qalbii isaanii laafuun, isaanii rifachuun, isaanii uf gaqqabuun, haala kee isaanii laaffisuun, Rabbi isaanii kadhachuun, istigfaara isaanii godhuun, yoo du'anis yoo jiraatanis haqa Islaamni sirraa qabu. Yoo Rabbi oofee sirratti fide, karaa keessatti haa ta'u, yoo deemtee irra geesses, salaamtaa irratti qara'uu fi salaamtaa walii jawwabuu, kun haqa Islaaminaati, haqa laa ilaaha illallaati. Walaa'a namni laa ilaaha illallah qabu kanaan wal aanteffachuu qaba, kanaan nama biraarraa adda ta'uu qaba. Kawaa takkallee irra hin eegganne, wayiif kan hin jabeessine, Rabbumaaf jechaa wal jabeessuutu nurraa eegama, wal jabeessuutu nurraa eegama jechuu. Namarraa nama laafaatu jira, miskiinaatu jira, dadhabaatu jira, jara akkanaa kana hunda gargaaruu, arraba kee bareedaadhaan nama daguun dhabamuu, nama gowwomsuun dhabamuu. Akkasumas horii namaadhaa, horii nama Islaamaadhaa kan wajji jiraattu haqaan maletti nyaachuu dhiisuu, karaa baaxiliin nyaachuu dhiisuu, karaa inni beekuunis haa ta'u, karaa inni hin beekneesinis haa ta'u, nyaachuun haraami. Haqa laa ilaaha illallah balleessu, laa ilaaha illallaatu irraa nu dhorka yoo miseensa laa ilaaha illallah taane. Muslima aanteffachuun barbaachisu, mu'mina aanteffachuun barbaachisu, ofirraa muruu jechuudha. Yoo kam yoo gartaniitiin arrabaan wal dawwuun jiraate, akkasumas yoo horii namaa karaa halaaliin tahin karaa baaxiliin nyaachuun jiraate, Rasuulli aalamaa alayhi salaatu wassalaam namni arraba isaatiin nama gowwoomse, nama dhawate, nurraa miti, warra karaa Islaaminaa qabu irraa miti yaa. Warra laa ilaaha illallah qabu, miseensa laa ilaaha illallah haqa isaa hundaa guuttatee miti jaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dabri namni Islaamaa hawaasa Islaamaa wajji yeroo jiraatu, yoo obboleessi kee Islaamaa kan laa ilaaha illallah qabu waa gurgurachaa jiraate, irra gurgurachuun haraami. Obboleessoo, san dhiisi, naakka irra caalu gatii rakasha sii gurgura, yookaan meeshaa kanarra caalu naatu gatima kanaa sii gurgura jettee gurgura obboleessa keetii irratti ati gurgurachuun obboleessa kee ofirraa muruu, obboleessa kee Islaamaa ka akka keetii sana aanteffachuu dhabuu kana agarsiisa. Yoo inni intala takka dubbifattee jiraate, yoo kaadhimatee jiraate, gubbaan dhuftee kaadhimachuu isa dhiisi. Anaa irra qabeenya qaba, anaa irra bareedaadha, anaa irra akkana akkana hin jiraa miti wanni ittiin nama gowwomsan. Kanaan gubbaan dhufuu dhabu. Namni laa ilaaha illallah qabu, ka miseensa laa ilaaha illallah ta'e, ka karaa Rabbii Rabbitti amanee, karaa Rabbii jiru, ka ergaa isaatti amanee, Islaama ofiin ji'u, bittaa keessatti, gurgura keessatti, fuudhaa fi heeruma keessatti wal daguun dhabamuudha. Yoo akka tasaa taatee atii fi obboleessa kee iddoo mufannaan dhufe, wajji jireenya keessatti ilkee fi arrabninuu wali bu'aa jiraata. Yoo wali bu'uun arkame, guyyaa sadi irra dabarsitee obboleessa keetiin ooduu dhabu. Walaa'a qabaachuu jechuun guyyaa sadi irra dabarsitee obboleessa keetiin ooduun dhabamu. Rasuulli aalamaa alayhi salaatu wassalaam irraa dhorkee jira. Halaaliin ta'uu fi nama Rabbitti amane, ka ergaa isaatti amane, ka Rabbi aanteeffate, ergaa isaa aanteeffate, obboleessa isaa Islaamaatiin guyyaa sadii ol dabree ooduun haraami jaan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhiisi. Hanga guyyaa sadii oonnaan guyyaan takkaa'uu siif gaya, lamaa'uu siif gaya, sadini'uu fagoodha. Addunyaan ni dabarti. Guyyaa sadeen sana geessaaf hin geessu maaltu beeka? Dhiifama godhiif. Ati kan miitellee, katti karaa mayxellee obboleessa kee dhiifama gaafadhu dafiiti. Guyyaa sadii maa eeyda? Ifii balleessitee, ifii karaarraa itti mayxee, haqa isaa dhiibdee, aanteeffachuu dhabdee isa kana ofirraa achi qabdeeti jechaan miite, gochaan miite. Maaf guyyaa sadii eeyda? Sahaabaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam yoo wal mufachiisan yeroo xiqqoo tokkoof gargar baanaan mana walitti deemanii dhiifama wal gaafatan. Yoo mana walii deemanii dhaban, eeysa kutee ja'anii bakka inni deeme hamma deemanii wallaahi dhiifama wal gaafatanii walirraa hin hafan. Guyyaa tokko ooluu dhiisi, buluu dhiisi. Umar ibn Khaxaab irra ni caaltaa. Abubakar Siddiq irra ni caaltaa. Jarri caalaan kunuu khulafaan ummata kanaa wallaahi dhiifama mana walitti deemanii dhiifama wal gaafatan. Guyyaa takka hin oolan, halkan takka hin bulan. Sadi macarrasha waan inni daangaa shari'aa cabsee dhiisi jennaan dhiisuu dhabee bid'aa hojjetee haraam hojjetee takka himtee lama himtee sadi himtee gorsitee yoo irraa dadhabde ganaa abadan an siiniin dubbadhu, siiniin ooda, ati karaa Rabbi irraa mayxe, karaa ergaa isaa irraa mayxe jettee guyyaa sadii ol dabruu ni dandeessa. Rabbiif jechaadha kun. Ergaa isaatiif jecha. Islaaminaadhaaf jechaadha. Haqa islaaminaa eeguudhaafi kun. Garuu immoo wajji jireenya keessatti dantuma jireenyaatiif yoo waliin mufannaan argame, yoo waliin bu'uun argame, guyyaa sadii ol dabranii waliin ooduun haraami jaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kun ati yoo dhiifama qabaattee fi dhiiftee fi kaballeessitellee dhiifama yoo gaafattee anaa obboleessu si karaa maqee dhiifama naa godhi. Nafsiyyaa akkana na godhe, sheexaana akkana na godhe, aboo kottu mu'aanaqaa wal goona. Yoo jettee dhiifama goote aanteeffatte, ka dhiifteefillee ka dhiifama gaafatteefillee haqa walii eeydan. Tanaaf obboleeyyan kiyya Islaamaa warra kanaanis gahee isarraa eegamu guuttatee walaa'a ta'u, wal aanteeffatu Rabbi nu haa taasisu. Hedduun namaa arraan tana keessatti diiniif osoo hin taane addunyaaf jechaa wal mura. Addunyaa jechaa diina walitti taha. Meeqaatamiitu lubbuu baasee jira. Addunyaaf jecha lubbuu aalii haa ta'u. Lubbuu miseensa laa ilaaha illallah qabu ka Islaamaa haa ta'u. Waanuma irra nyaatanii dhugan tabor keessaa dabranii jecha Ta yookaan wanni sun bor dhabamtuuf jecha nama meeqatu dhiiga wal buuse, nama meeqatu lubbuu walii baase. Kun hin eeggamu nama Rabbitti amaneef, ka ergaa isaatti amaneef, ka islaaminaa himatuuf. Wallaahi caarun aleyk, qaanyiidha. Addunyaa jechaa wal dhabuun, addunyaa jechaa waliin mufachiun, walis mufachiisuun nama islaamaa irratti aybii. Wal aanteeffachuu qaba, wal jaallachuu qaba, hanga qabu wajjin kutatee, wajjin arkatee, akka sahaabonni rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam tahan akkasan tahee argamuutu irraa eeggama. Sahaabonni rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam ooyruu hanga qaban obboleessa isaa kan muhaajiraatiif muranii kennan, midhaan manaa hamma qaban fuudhanii kennan, waan mana keessaa nyaatanii bulan xiqqoo qaban sana gargar kutatanii bulan, ifii agabuu bulanii obboleessa isaanii nyaachisanii bulan. Kun maal namaa kenna? Obboleessa ofii aanteeffachuu tana namaa kenna. Haqiiqaa islaaminaa galeef haadha manaa lama sadi qaban irraa tafeeti ilaalladhu siifin hiika ja'an, Rabbiif jecha wal aanteeffatanii wal maxxanfatan. Nutillee warra akkasii kana Rabbi nu haa taasisu, warra wajjin nyaatu, wajjin dhugu, wajjin jiraatu, addunyaan xiqquma, warra aakiraa wajjin dalagatu Rabbi nu haa godhu. Bakka jirruttu haqiiqaa islaaminaa Rabbi nu haa galchu. Egaa obboleeyyan kiyya, yeroodhaatu na daangesse, osoo dubbii illee bakkaan hin geenye. Insha Allah guyyaa biraa sagantaa biraatiin walitti deebinee hanga wal agarru bakka jirtanuttu nagaya naa tahaa. Rabbi nagaa isin haa godhu, alaa manaanu diin keessan isin irratti haa jabeessu, isinis nama diin jabeeffatu Rabbi isin haa taasisu. Haazaa wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi.